Dhuguma hidhame ishee mamma bayaan. Sheeticha sana ani hin jaaladha garuu. Sheetichi dhugaadha jedhame dhugumatti keessa isatti akkaan argutti anillee miskiinummaa takkan keessaa argaa sheetichi hidhameetiin jira guyyaa kaleessaatii viidiyoo tokko kan guyyaa irraan kanaa dubbatelaaf viidiyoo kanarratti achirraa kan dhaamsa dabarfatee dhaamsa irratti illee shaadaa akka qabatee salaatatti deebi'ee wayiiti kan dubbatu asli. Dhukkuba. Mee wal hiisisuun kun hin dhaqqabama yaalchisa ammallee. Wallah an dhuguma isinitti hima. An nama badaa coraa kiyya na jibbaan. Maxfoo ta'u nama badaa jechuun nama badaa coraa kiyya na jibbaan. Maammadiin ani shee Maammadiin jechuudha. Shee Maammad Bayaan guyya tokkoof hammeenya irratti illee argee hin beeku. Jibbiinsi isaa ilaalchi ani isaaf qabullee badaa na keessa dhufee hin beeku. Yoo akkanumatti ilaalu bakka akka waan wayii irraa hidhatanii garaa na nyaata. Laayivii dhufuu miti onlaayinii iyyuu hin turre viidiyoo ciccite argee tiktookii irraa gubachuu inni caffaruu minaaminii kanneen wama miira keessa galanatti fakkaata. Isin galee Illaahi fayasubbu Allaha adwan bighayri ilmini je'ee jira. Suni warra hin beeyne sun warra kaafira baana. Warra kaafira ka maalummaa Allaha hin beeyne osoo hin beeyne arrabsa. Tanaaf akkan arrabsine amala gaariidhaan je'e. Warri immoo aman Allaha subhaanahu wa ta'ala isa kana beeku warra sirritti Rabbi beeku si galee gaqqabda. Uffin lakum walimaa ta'buduuna min duunillaa jettaan. Ajaan sii fi waan ati gabbar Rabbii gadi gabbarturra ishii isheen haa jiraattu jettaan. Uff! Ajaan sirratti haa ooltu. Nabi Ibraahimii jeen sodaannu nuti tana. Wanni sodaa nu keessa fidu hin jiru. Nabi Ibraahimiitu abbaa isaatii fi faamilii fi gosa isaa hundaan ajaan sii fi abbaa kiyya warra ati jala deemtu kana garte sii fi waan isin rabbii gadi gabbartan kanarra ajaan haa jiraattu ufuuffee jeer laal funyaan itti qabate funyaan itti qabadhu gabbayi qotee bula wanti danqaraan ganda keessa deemu waan takka sin godhu dachii si jalaan maru samii si jalaan maru wanni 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 takka wanni qaajuu hin jirtu fagaattuma garaan dhaaja. Fagaattuma garaan dhaajaa malee wanni wanni kaajuu hin jiru. Dhuga. Maaltu maaltu gaaja? Uffin lakum walimaa ta'buduuna min duunillaa jettaan itti qabdee. Maaliif isatu rabbi arrabse? Wanni rabbi arrabseef waa qopheeffateeti. Namni yoo waa qopheeffate malee waa rabbi ni arrabsaa? Islaamummaa ni arrabsaa? Yoo waa lafaa qabaate malee Maaliif garaan beelawe qonqoo qofa yaada. Sammuun hirriiba sammuun muyde hirriiba qofa yaaddi. Sammuun kafru gara kaafirummaa achi deemte xiqqeenya amantii keessaa bahuu deemtuu tana xiinxalti waan ta'eef gaafa inni xiqqeenya kanatti as deebi'e atillee uffin lakum walimaa ta'buduuna min duunillaa jettaan. Ajaawaadha. Atilleen In wanni ati gabbaruu deemtulleen ajooytuudha, i ajaalleen isinuma irratti haa jiraattuu jettee bira dabartaa jechuu. Hattaa haganii fi harkaanillee gartee raddii godhuu dandeessu takkatti kana irratti waliif galla ammoo ta gorsaa sun dura jalqaban jeelaalan jalqaba gorsi jiraachuu qaba inni itti aanu pointiin islaamummaaf hin barbaachisu namni kun jennee nuti maqaa dhoynee dubbachuu hin qabnu irratti eebbifama. Sirriidha. Asum yeroo hundaa sitti himaa hunda keessan isiniin jaaladha. Ustaaz Hamdi isin jaaladha yoo zanni nabbaddellee tanuma mas'alaa takka takka keessa wanni wamti nu wal dhabne illee hin jirtu walii galte hidhooyi dhiifama. Yoo dogongorra jiraate. Tofa. Akkasi wabi akkasi Ayee. insha Allah bakki sun sirriidha dogongora hin ta'u. No, dhugaadha rakkoon qabu ustaaz isa dubbachuu miti isaanillee irra deebi'anii sirreessaniiru. Ani waanan jechuu barbaade yaada koo nu banne iddoo sanatti namichi النصوحة عسى ربكم لا أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري إلى آخر الآية تناف ربين أرارما Laa baynahu wa bayna rahmatillaahi hijaab. Isaa fi rahmata Rabbii jidduu girdoon hin jiru. Adabbii nuu tumaa fi nu jeesaa fi nuu hidhaa fi nuu gangalchaa nuti dalagaa teenya miti. Nuti makhluuq, inni makhluuq. Ka haqa balleesse haqa khaaliqaa balleesse. Haqa makhluuqaatiin Rabbi haqa isaa siif dhiisa. Rabbi siif dhiisa. Akki jee Rabbiin laal. Wallaahi nama dilii keessa honga dabree lubbuu isaa tana halaake. Laal. Aw takkaa yadhlim nafsahu badii balleessuun daangaa keessa taruudhaan lubbuu isaa tana hedduu miidhe. Thumma yastaghfirillaah eegasii araarama Rabbi kadhate. Yajidillaaha Rabbii kana ni arka ghafuuran takkaa tawwaaban rahiimaa ghafuuran rahiimaa Rabbii isaaf araaramu ka rahmata isaaf godhuu ta'uu isaa arga ja'a. Yaa cibaadii, qul yaa cibaadiya alladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaxuu min raxmatillaah inna allaaha yaghfiru dhunuuba jamiican innahu huwal ghafuur rahiim. Kuni araarama Rabbii fi nu jidduu banaadha abbaa tawbateef. Tanaaf isaa miti Fir'awni osoonii fi qaceelee shaadaa qabate Rabbiin irraa fuudha. Fir'awni amma qabrii ol bee shaadaa osoo qabate Rabbii irraa fuudha. Tanaaf jecha firraa yoo maal ta'e damaanaa akkas hin ta'u afooshaa miti. Wanni kun waa'ee afooshaatii miti. Waa'ee quubii irraa haasa'utti hin jiru. Quubii kun namarraa tanaa ani maarreedhaan danda'u macarrashaa naa kannaa jeetti nu muggudee wanta jee ammas hoggaa quubii deebisne booda akkamitti eessaa fuuna hin ta'u. Bakki tun galma laa ilaaha illallaati dubbii dubbii rabbiiti dubbii rabbii keessan seenu tawbannaan abbaan fadhe irraa qeebala waa takka adabbii namaatiimi nuti garaan keenya gammachuun atilleen hoggaa raftu amma hoggaa gachiisuu deemtu hoggaa salaatte yaa rabbii kiyya kaatimaan balleessinii obboleessa keenya san hii yaa rabbi ibiddarraa bilisa godhii je'i du'aayii godhiif antanuman siin jaa ati mataan keetilleen Abbaan fedhe isin hundinuu du'aa'ii godhaaf. Mana gubate ibiddaan ittiin dirmatan. Abaarsi faayidaa hin qabu. Jibbi faayidaa hin qabu. Wallaahi kaafira hunda osoo rabbi islaameessee fadha. Akkasi obboleettii tiyya. Baay'ee galatooma. Nuti amantii namaa kennuus namarraa fudhachuuttis mirga hin qabnu. Kana mirga isaa Rabbi of bira qofa kaa'e. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam iyyuu kanatti mirga hin qabaanne ergaa dabarsuu malee jechuudha. So ani kanan jechuu barbaade namichichi kun osoo hin adabamiin osoo dogoggora isaan barii yoo as nutti deebi'e borullee waan kana gochuurraa nama duubatti deebi'u miti. Nama yeroo meeqa gorsine ofirraa dadhabnedha. Kanaafuu ulamoonnis As ta'e isinitti hin isinis deebi'u bar as taatanii isinitti deebi'u hin deebi'u. dura Yoo gorsaa deebi'es gara ni rabbii deebi'a. deebi'e abshirjii. La'ee Gara gara rabbii keetii miti haa deebi'uu gara waan keetii miti gaarii. gara kiyyaa miti gara rabbii deebi'a. Kanaafuu nuti rabbii hojii I ishtiraakaa know. miti firraa tiriista rabbii rabbii beeka. Naa galee jira gara rabbii deebi'ee ka'eetu paablikii irra bahee ammas badii biraa balleessaadha. Sanarratti akeekkachiisatti kennuu qabdan Ammallee ani badii waa'ee biraa haa rabbii irratti nama balleessu. amansiisuu Yoo nama ta'u bate barsiisuu hin rabbii numa danda'u. araaramaaf. Ustaaz afaan Oromoo Nama keenyi meebii walii galuu dhiisuu danda'a. Siniin galle na fakkaate dhiifamallee naa godha. Tole hayyee. Haya haya humaa humaa dhiifama akkas taanaan yoo afaan kee xiqqoo afaan kiyya kuni siif galuu dhabaate firraa sirraa dhiisa wani nin jee 70 badii balleessi 70 zinaa dalagi 70 farshoo yoo dhuyde 70 dogongora yoo hojjatte obboleettii tiyya kabajamtuu guyyaa irraa macarrashaa Ulaagaa tawbaa guuttee, sharxii tawbaa guuttee, yaa akka Rabbiin je'e sanitti yoo dhugaadhaan tawbatte, irratti sheenoyte, irratti booche, waan sanit deebi'uu akka nama ibidda cuuphamuutti irraa dheeysite, waan sani sheenoytee, irra boochee sheenoyte, Rabbii keetillee araarama kadhatte, sadan tana guuti laal. Irratti boochee Rabbii keetirratti sheenawuu waan dalayde san. Akka waan sanit deebi'uu akka nama gartee ibidda cuuphamuu sodaatutti irraa sodaattee qabamu. Ammallee araara Rabbii kiyya jettee Rabbii kee kadhachu. Gaafa ati kadhattee akkasii as deebite wallaahi 70 yoo balleessite 70 yoo dogongorte mucayyoo teenya Rabbiin bari laal waan takka qiyaasa keetiin daangaa qaba. Qiyaasa kiyyaan daangaa qaba. Qiyaasa nama hundaatiin daangaa qaba. Garuu rahmanni Rabbii qiyaasa hin qabu. Akkas hoggaan siin jedhu rahmata Rabbiiti dallansuu Rabbii caale. Tanaaf tawbaa waan akkanaa tana yoo jenne abdii namatu laalama namni hedduu kabadii gurguddoo dalagufaa jira. Aboo Rabbiin akka ammaas yoo itti deebite siif wanta hin jedhu yoo jenneeni xiqqoo namni kuni Rabbirraahuu ni dheeysa. Rabbiin wanni jibbu garaarraa murachuudha. Garaarraa hin muratin. Rabbii keetirraa garaan muratiin. Ayyee. Ustaaz, Garaan muratiin. ustaaz. Tanuma ja'a. Rabbi haa qaceelchu mucayyoo teenya firraa dhiisate. Dhiifama mee xiqqoo isinan dubbadha isinirratti illee qabe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jarri keenyas jala jirtan hundiyyuu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bakki mucayyoon jedhaa jirtuu fi bakki ustaazni jiran waan bahaaf dhiyaanatti fakkaataa jira akka yaada kiyyatti. Dhiifama garuu sagantaa osoo naan kennin fudhachuu kiyyatti maaliif wal hubachiisuu barbaadeeti. Bakki ustaazni jechuu jiran waan gidduu isaatiif gidduu rabbiiti. Bakki mucayyoon jechuudha jirtu hawaasa islaamaatitti isaa'aa dalagaa. Hawaasni namni kun nama beekaadha jedhama waan ta'eef wanna irraa baratamu wanti inni itti jiru kun waan sirriidhaatii miti. Isa gama rabbii osoo hin taane toobaan isaa qeebalamuu hin qabu yoo reebame malee. Toobaan isaa ammallee hidhamuu yoo hidhame malee toobaan irraa qeebalamuu hin ta'u. Islaamummaatti deebuun isarra hin jiru jechuu osoo hin taane mucayyooni gama keenyatti gama hawaasaatitti wallaalaa waan biraa barsiisa namni kuni. Waan meeqa balleessaa jira gama hawaasaa fi gama ammalleetuyyuu haal namni isarraa baratu keessatti. Kanaafuyyuu akka lamuu waan kana deebee wanni biraa isarraa hin argamne akka of eeggannoof ta'u wanti tokko jedhamuu ni qaba. Isa jedhamudha malee gama rabbii hin qeebalamu yoo wanti akkanaa irratti raawwatame malee waan jedhu miti natti fakkaata yaadni isiidha. Kanaafuyyuu isa gama rabbiidha sirrii madha. Toobaan nama kamiituyyuu toobaan isaa sharxii isaa guuttatudha malee rabbiin keenya araaramaadha. Kun araaramaadha. Kun jala ammalleetu dhaatama ta'e jechuudha. Hayi giddura isaatiif gidduu rabbiin galinaa jedhamee wannumti hundi firiideemii yoo kennamee fi akka waa tokko yoo irratti sharxii godhuudhaa dhaban jechuudha. Sirrii natti hin fakkaatu an gara kiyyatti. Keessattuu namni guddatetti dubbachuu hin taatu. Wanni calaqqisu hundi dahabaa miti. Dahabatu calalaqa malee. Namni wahi himna juu hundi beekaadha yoo jennee beekaa keenya akkas beeka weeshee beeka beeka namni arba'iinaa fi usulaa fi gartee riyaadaa fi kana yoo qaree beekaadha beekaa bas beekaa islaamaa jaama beekaa islaamaa jaameef dura kaayama no isinuma warri hoggu takka samii keessa nama kuchiisee hoggu takka dachin nama maxxansu ol fuutanii ol fuutanii ol fuutaniiti booda tiilaa jala malika tokkoof gandi guutuun bahee du'aayii godhe gaaf takka. Yaa malika aboo rabbi si ol haa fuudhu jedhaniin namuutu aboo ati ol si haa fuudhu ol si haa fuudhu deemee tokko dhufe ati hoo jennaan aboo ol si haa fuudhu garuu jeen namni hundi ol si haa fuudhuudha si kadhate ani immoo taniin si kadhadhu ni beektaa jeen gaafa gassi deebisuu kee suuta lafa si haa kaa'u jeen. Aboo maaliif tana naa goote jennaan gandi guutuun ol si haa fuudhu jee addunyaarra jirra. Ol fuudhamuun akkuma jirtutti gaafa ol fuudhamte achirraa si gad darbaa jeella dirgim lafatti baxxaqsi godha. Tanaaf baxxaqsi hin godhini hoggaa si gad buusu suuta si gad haa buusuu jeen. Laal. Tanaaf jecha nama ol hin fuudhinaa eega ol fuutan immoo gartee rabbiin suuta lafa nu haa kaayu yaa obboleeyyan kiyya firra waan kana asumatti goolabnee yoo wanta jenne malee baharri bahara zulmiitti nama geessa namni beekaan islaamaa yoom dhalaadhaaf takkaa hoo waan takkaaf miidiyaa irra bahee dhimma dhuunfaa isaatiif imimmaan hin buusu beekaan dhimma dhuunfaa ifiitiif hin aaruusi dhimma dhuunfaa ifiitiif. Amma yoo Ustaaz Ahmad Hussein Arbaay aboonaa muka si cabse naan jee rakkina hin qabu an mukni natti hin cabuu human jaan. Maa dhimma dhuunfaa kiyyaati. Waa takka illee wanni na tuqee mi'ee dhiifaman godhaaf ka maaliif jechaan aara. Tanaaf jecha beekaa hoggaa jettan namarraa barattanillee barbaaddadha. Akhlaaqaa hojirraa baratama namni maaliif jennaan bar quraan ilmii qofaa miti.